Eenyu seenaa? Seeni. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa? Fayyaa. Fayyaa? Nagaa. Nagaa? Fayyaa. Taayaa dhati. Maaliif Nagaami? Fayyaa. Fayyuma? Alhamdulillah. Bakki gadaa sana sumaa. Wayii gadaa kana manuma kana keessaan jira. Gabboolleen hin dhiise dheenya kana humna asuma taa'ee malantuu taa'e basha wal jala cootana laal. Akka inni kofalchiisa wanti. Waan ijoolleen laaltu san laala. Waanuma ijoollee kana intal namni gisee guddate ijoollee ta'aniisa. Ani ijoollumatti hin deebi'e barha. Kanumaan laala galgalaa ganama hunna. Harma laalu jirta. Kanumaan laala waan biraan hin jiru. Diraamaa fa'aa jiru tokko fa'a. Yaa haaliqaan faayuma sanii naarsaa barana. Hantuutni hullaa gisee isin asiin dhufte haan achiin jalaa ba. Asiin gisee seen asiin jalaa ba. Bismillah ati akkamiin naa jirta? Jira kunoo. Fayyaa keeti? Alhamdulillah. Wayii taate haadhati. Soomanni kun gaagaa. Maashaallah. Alhamdulillah. Bareeda soommanni alhamdulillah. Soomana jedhan banni gabbataa ni diimataa jedhan dhageenye. Imaan asa dubbiin san. Dubbiin imaana bar nyaata. Maali maaliin beeka soommanni baranaa kun qallisee kiiloo saddeetiin darbe. Kiiloo saddeet. Bagana irraa bu'e qaamni fi hasaaraadha. Maal dalagaa si guddate moo? Dalagaallee natti hin guddanne. Soomana tanaan akka gaarii soomana hiraaba nyaadhu. Akkanumatti soomana aftiru maaliin soomana. Hiraaba nyaatu qabdu silaa hiraabni sunnaadha bar. Hin ka'u haa hirriba eenyu na haas. Hiraabtaa? Wayi sa'aa shanitti eegaan rafe ganamumaan lafa. Hin atoo hirabtu? Hin atoo raraan jimaan nyaadhu shiishaan dhugu. Sigaaraan dhugu. Hin salaattu Waan takka. halkan? Salaata kam salaatul leeyli. Salaatul leeyli gaa inshaallah amma ollaan na haasaa jeetini isaanin na haasa malee sanuu guyyaa qarii qarii qofaan dhaqa guyyaa kan firraa hin Edaa dhufa. kanaaf hin edaa'umu sitti sin argin sin agarre Dheyne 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 dhiisee edalleen dheyne ani borufaan dhaqee rabbi je inshaallah. Boruu dhaqa. Hin hafin. Fayyaa alhamdulillah dubaati maaliif jirti? Ayyee jira anis wanni hidha bar ganda ollaa kanas wanti jeetin sitti as godhe boruu rabbi jeega. Wajjin galgala ol kottu godhe. Allam way maaliif darartere dararri dilluu kun maali? Maaliif darar? Soomani nu ba'u kheer guyyumaa xiqqoo hafee misan maafin. Barchaadha moo nyaataas walumaan bika takkatti. Aftira si bira furraa. Alhamdulillah wa in tabbar atiin Giseen sanuma kottu. gaariidha. Inshallah boru yoo mana keetii furre. Guyyaa itti aanus mana kiyya furre. Lakki ati barana xiqqoonidha hin rakkatini. Lakki lakki maara gogo. Hay mataa kiyya gubbaa. Ani awwaan namaa nyaadhe laazima yoo waan san siin deebisne naafuun tokko. Na yaamte mookam yoo boru mana keetiin nyaanne iftaan mana kiyyaa jechuudha. Ati fiifuu ho'iitidha nama si gargaaru hin qabdu dhiisi mee Lakkii lakki wayii. Na gargaaru beekta. Bismillaan bar biyya arabaattiin bare daqiiqa takkatti hin dhaabbadhu bar nyaata kana. Daqiiqa Duratti sani. Akkuma duratti sani. Dalagaan si sodaatti naan jette ayyoon kee takka duraanuu. Akka dursa yoo taate ni dalayda dhugaa. Akkasi gaayee eeganu yaamteefu kaamicoon kee takka asni jirti. Hoo kaamii Maryam hoo hamoozii haareen kaa. Micoos gaaf dadheetumaan dhufa barni soommanti. Ni soomantii? Bismillah soomana kana qaxiin gootu micoonti yaasi. Gaasilattu mana dhiisee waan deemu dachiinis galgala. Fideetumaan dhufa. Ijoollee manatti hin dhiisan. Fidii kootu. Fideetumaan Maashaallah ni dhufa. soomanti. Ni Kootu mee soomanti. boyyi. Alhamdulillah kootu. Kootta boyyi kootu. Maashaallah tabaarak rahman. Ziyaara kaan tala boote. Taa'e. Hay maashaallah mucayyoon nama guddatte ammoo Mucoon maashaallah bar guddoodha bar Ijoolleen guddatte. gadda abbaa uummattoolii sunu hin soomanan akkatti sooman. Akii mucooti yabaan taami akka qunxuuxeetiin guddise laalaan safaadhaan na bira hin jiru. Akka nagaa guddisee. Dirqama. Haati madrasaa ijoollee madrasaa ilmootoonni jedhamsanii fi. Durri haadha jaanee akkasii. Laazima soomanti kan ni dhufna gaa. Ni dhufta. Inshaallah ni dhufna. Akkasiiti. Hayyee. Hin hafin. Hin hafnu hin hafnu. Maamaa ta'e jalaa. Hin hafnu. Olin deema gaa ganda wanni yaamitin. Way ganda guutuu yaamu jirtaarra. Wadaajuma gooteen saafa. Hayyee. Ganduu nama sadii moo afur wajjumaan agas. Hayyee gaa dhufees gargaaruu ree. Lakki. Hayyee. Wanni ijoolleen ni jirti. Hayyee hayyee. Kottu nafin mijiyyuu sin dhiisini. Hin hafu nafu. Hayyee gisee ni dhufa giseedha. Hayyee gara toomi gaa nagee annaa gali. Hayyee nageetti. Khayri wal bira dhiisnaa. Hayyee issee alhamdulillah. Maasara gubdeem. Boru mana siin nyaannee dhufna. Maal fa'aa gooti? Waan feete haa goota maaltu nun kennuti. Chipsi keessa jiraannaan nuti nyaata. Chipsii waan jira hunda nyaannee dhufna chipsii qofa. Waan hunda nyaannee. Maal fa'aa gooti? Way usaamii ana faaniin na albee. Way ani bargizeen haasawa haasawa kana laalladhu. Iftaan na biraan jeen isa. Hii, dubo. Alla yaa haaliqaayyee iftaan na biraan. Boru gizee mana siin nyaanne amma iftaan na bira nyaatti jechuusi. Egaa. Jaarsa siitis fiddee. Anamma si fuudheetiin deemaa isiinis jaarsa sii fiddii jechuu. Anaatti akka miree. Ati maal jee bir duraanuu? Kaimee seen intala oduu. Kaina bira. Kaina dura. Bagaan je. Siin naa himaa. Biifuu aaratti hin jira. Kottu adda biri taa'e. Adda biri kottu dhufu jirti bar wanni himis. Isin maal dabarsa Ee kottu ol dabri. Kotta. As hayi. As teessa. Hayi geelee fayyaan qabda deem. Waliin isin isin affeerratu. Dhufu jira. Ni dhufan ee kottu. Kotta deem. Kotta deem. Hayi azaana akkam goydu addeeme. Kottu. Addeem addeem azaanee bar addeem. Eessan. Kottu addeem. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagiyaa. Fayyaadha. Fayyaami. Hay turte. Nagiyaami. Fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Fayyamuu zaanee bar. Taa'e kottu. Fayyu maami. Hay sinee. Nagiyaa. Fayyaa. Fayyaadha. Nagiyaa. Ziyaara kan tala goote. Ziyaari mee. Taa. Fayyaa. Kottu kun. Taaga. Hayyee alla yaa haaliqa maaliif deemta? Kaya dabri gaatis hay darara qabdi. Way darara wallahi darara. Ee darara qabdi. Eh nagiyaami. Dhugi. Dhuga. Asiq gaafis asiqa. Barga. Agana furtanii. Hin furree ban sooma. Bagan furinaa dha'u. Ee Hayyee. asiqa atis nyaadhu nyaadhaame. Ee nyaadhu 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 Mariam. Nyaadhu. Nyaadha. Kanas nyaadhaa gaa hunoo ruuza sunoo biddeenas. Nyaadha. Daawu bismillah. Kana afaan eegalaa dura ammaan kana. Kana feetaa? Ee. Mee kanas kottaa nyaadhaa gaa biddeen. Nyaadha. Tinaa gaji sharaaba. Hoo hoo. Ablaan hin jirtu. Ablee nin Ni jirti asii biddi. asitti na dhufe. Mee kayyuu ablee bidiif ka. Dura nyaa dura nyaataa nyaattu. Dhugi. Dhugi. Nyaata nyaadhu. Ee dura nyaata nyaadhaame. Nyaadha. Hunoo laa biskutas. Ruuzas. Ee Maashaallah. biskuta tokko ijoolleen eessa keessa reefu gisee wanni ijoo. Mee dhiiraa san keessa Biskuta kan makiinaa sana kureeybata fa'a. Mee nyaadhaa. Nyaadhaa gaa. Arruza kanaan nyaadha. Mee ijoollee. Hayyee ablees fidi. Haya nyaadhaa. Nyaadhaa. Ruuza nyaadhaa gaa. Nyaadhu Ee biskuta. nyaadhu kanas mee. Libiyaa. Dhugdee? Sharaaba dhugdee? Dhugdi yaa Mariam? Tibultadhe. Kanuma. Lakki hunoo kanatti hin qicaafishee. Nyaadhaa gaa. Nyaadhaa. Galtee isa qottee santa si hojii jirtu sana. Namaa yaamee gabbaati. Boru gaa walumaan qotta haa isi tagarri aboo nama gaarii fakkaata. Ee Hinafina. intala booti yaati bara. Aboo deetiti. Ee Hinafina gaa hayyee. nyaadhaa. Hayyee nafni dhufna. Hayyee walumaan qotta atis hinafin gaa. Hayyee nafni dhufna. Ee hinafina hayyee. Isin deemtee silaa kama kophaa afaami. Hinafina nutti. Wajjumaan deemanii. Maashaallah. Ati lafa inni dhiisa anumaa wanti jaa. Ati fiifuu ko'iitidha. Hunoo Mariamis Lukkuu takka ijoolleedha. duruun hin biteewu. Ija haa'ee boru akkasitti lukkuu sanii ta'a. Nyaadhaa gaa biddeenas. Deemtee hafuun qaaniidhaan numa dheeyina. Haya. Numa dheeyina. Hayyee. Nyaadhaa. Hayyee. Mee itti deefka. Quufa jaamba. Way. Anaan tarakka isaan asii ol kaaniin deemna goona. Nyaadha nyaadha. Nyaata quufna jaamba. Mariam nyaadhu gaa. Lakki quufne alhamdulillah. Duuba wanni mandariina kana maal nyaate? Lakki kana takka harka kanniif mana nyaata. Hayyee. Hoo fudhadhu kana. Kottu. Lakki Gizee takkuma takka. dhiisa haa fudhattu. Lakki takka ni giyaa. Haa fudhattu ijoon daa'u ijoollee dhaaba. Kanaaf ijoolleedha takkicha. Yookiin oo lama fudhadhu. Ayyee bakka takka lameen sanumaan qabu. Nageetti gaa deemne. Deemtanii? Yaa yooti waa bituu miti. Ka'arra korbaankiin hin dhaqe. Foonniin bite. Lukkuuniin bite. Hayyee. Firiijanii guutuu. Maashaallah. Gizeenin ka'ee dalaga. Maashaallah. Amma illee waxii fi waan akka jee dalageeti yoo rabbi jee. Deemne gaa gisee. Ayyee gaa. Mana barakaa. Aamin. Mana quufaa. Mana filaayitii rabbi isin haa godhu. Aamin aamin. Deemne hayyee dhageetti. Kuree batuma hatti qomaan nyaatin du. Lakki. Lakki. Takkumaan fuudhamee. Haa lakki. Qajeelchin kootu mee. Kootu Lakki gaggeessi. ni Lakki waliin si baasa. Fudhadhu. Lakki. Fudhadhu saanumaan. Fudhadhu. Ni gaaf ni gaaf ni gaaf ni gaaf ni gaatti gaa. Insha Allah ee nagaa hin gala. Barnaa fi naagaa. Hinnaaf ni. Makriibuma kottaa. Ayyee. Achuma furrallee. Kemiiraan eegalleetuma akkasitti walitti dhaabnee Yaa atoorarree. goon hin laffa'in. Du'aayii godhaa bulla. Hin laffa'in. Lakki uumaan qabu. Hayyee gaa. Haa. Haa kheyritti. Haa. Haa kheyritti gaayi. Dachiin isaa 12 taate har'a mana kiyyeetti nyaachuudhaaf. An duraanuu jarjareetiin jecha san jee. Haayamii amma mi'a maaliin godhaaf wanni takka mana kana keessa hin jirtu. Ruuza qullii bilcheesseetiin dura haaya ammata dura. Mana sitti waan meeqa akkasitti haan gootee qasqasii mushmushii mashmashii hunda waan biyya arabaa barte hunda asii gootee. Intan Mariyam kottu. Kan waan hin sinjoo godhe. Qulfii tana fuudhitii. Wayii soomana qabdaati. Wayii sooman teerra. Hin soomanneemi. Ulaa duubaan no qollofi. Hai maaliifummaa? Intal waan sin jee jeeti. Maaltu siin ga'e? Ulaa duubaan no qollofi. Hanqa ishaayee azaanuu warra ayyaantu taa'e. Ishaayee Allahu akbar gisee jee kottu narraa bani dhageessee? Dhageesseemi? Hayyee deem qollofi ulaa duubaan natti. Deem. Ummaan teemee yoo namni namni yoo ummaan ta'e ummaan ta'e isa jirtu sin jaan hin beeku malee. Inta maaltu siin ga'e? Hayyee jee deem qollofi. Deem. Uff. Narratti isaan dabbaramuu fedhani. Hudduu isaanii irratti dabbaraman. Nyaata maarree anna yaamin jeeni dantaaf dhuftee na yaamte. Rafee rafeetiin gisee soommanni azaani fuuree bishaan kiyya dhugee nyaata kiyya nyaadha. Hai. Hai maal? Maal sana mana biraa gurgurtee nuti immoo mana kanum. Alla mana sanuman nuti Ganda ganda Aboo mana kanatti jirta mana dabaafadhu nama tuulaan Maaliif qal'afiidha. dogoggoraniin tun maraattu? Dogoggora jirta ulaan tun qal'afiidhaan ni gartu. Inta ganda namni ulaan cufatee deemu fidde qoonqoo jettee. Maali? Ay namni nama hafe nama qal'afatee deema mana keessa. Duuba guyyaa mana kiyyatti affeersan ishii kottu nyaatne jaarsa fidi hundi kottu yaame maalin beeka qolafatee kutteetti. Ati si amattaame isi qoonqoon Ana isii fadhiidhaa hullee na laffaatee na fiddira. Dhiifama duuba sana akkana beeka ishumaanuu kottu mana keenya nyaannaan duuni tana qarqarroo guddaa awwayin akkana see bineensa guddaadha. Ati meesii beeka qoonqoo isumaaf nyaatte kana maafuu kan isuun. Maalitti beeka. Hay saayiba waraabessa qabdanii. Tana faa eessaa fidde taafaan dheeraa tana naaf fiddee dhufte silaa isiidhaa sin nyaachistee gabbisuudhaaf. Saayiba dheessee Bagaan akkas godhisse. Maal mara siin godhe? Saayiba silaa dheessuu qaban itti maxxansanii godhe. Jaarsi isii biddeenni torbaa hunda. Taanis lafittiin ilmaan hunda gurrattee dhufteensa. Akkana see qarqarroo deemaa. Amma kottaa mana saamii. Nyaata kana dhabnee dhufnee boo bismillaahi yaasa tana bineensa. Nyaatuma namaatiif yaa'iin diriirtu nyaatuma mana kiyyaatiif moo? Ayi yoon hin goone yoo jaarsa olla ilmaani hudduu teessa nyaatta. Bineensa nyaatta waraabeetti wal geesse hunda munaafiqa maali arrabni dilli kun nyaatuma kiyyaaf moo waanuma kiyyatti moo? Anis isinii dalage hudduu nyaatta budaa wal geesse hunda. Anaa isaan daran shaaxara faayee jiru hin beekan isaan waan faaya taate.